Jaalalleen keessan yookiin hiriyaan keessan bilbila keessan irratti aappii gad buusee dhoksaadhaan yoo kan isin hordofaa jiru tahe akkamitti akka ofirraa beekuu dandeessaniin isinitti agarsiisa. Nama haala kanaan isin hordofaa jiru kana akka isin hin hordofne akkamitti godhuu dandeessan isinittiin agarsiisaa hanga dhumaatti nu hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Obsaa Tekno. Turtii yeroo dheeraa booda baga walitti deebine. Baga nagayaan na eedaniis isiniin ja'a. Turtii kana keessatti wantoota isin barsiisaa hedduun qopheessaa ture. Wantootaan qopheesse adeemsa keessa karaa toora YouTube channel kiyyaa Obsaa Teknoo fi karaa toora Facebook kiyyaa Obsaa Ahmaddiin irraan kan waliin ilaallu ta'a. Barnoota akkaataa nama lakkoofsa keessan arkatee iimoon isin jalaa banate nama san akkaataa iimoo teessan keessaa baaftanii akka iimoon san koodii gaafatu lammada akka namni san iimoo teessan banachuu hin dandeenye akkaataa itti godhuu dandeessan. Akkasumas akkaataa fageenyaa fageenyatti nama barbaadan itti hordofuu dandeessan. Namoota isin hordofaa jiru akka isin hin hordofne akkaataa itti godhuu dandeessan isin barsiisuuf qophii barbaachisu hunda xumureetiin isin eegaa jira. Nama hordofuu yookiin to'achuun maal akka tahe, akkamitti bilbila jaalallee, hiriyaa, haadha manaa fi namoota barbaanne hunda osoo isaan hin beekne akkamitti hordofna yookiin to'achuun akkamitti akka dandahamu, namni isin hordofaa jiruus akka isin hin hordofne godhuun akkamitti akka dandahamuu fi kan kana fakkaataan guyyaa har'aa hanga tokko isiniin barsiisa. Osoo gara barumsa saniitti hin dabarreen duratti warroonni har'a gara YouTube channel kiyyaatti dhuftan baga nagayaan dhuftan isiniin jechaa hundi keessanuu koottaa subscribe godhaa barumsa smartphone yookiin bilbiloota ammayyaa'oo wal qabatu YouTube channel kiyyarraa argachuu dandeessan. Yoom kana qofa odeeffannoo adda addaa sagantaa afaan Oromootiin akkasumas diraamaa fi baacoolee garaagaraa kan nama bashannansiisee ergaa guddaa dabarsu YouTube channel kiyyarraa argachuu dandeessan. Kanaafuu koottaa hundi keessanuu subscribe godhaa. YouTube channel kiyya subscribe godhuuf YouTube keessan keessa galtan bakka search jedhu kanarratti dhuftanii Obsaa Teknoo jettanii barreessitan. Erga haala kana barreessitan booda yeroo tokkoof piroofaayila kiyya kanarratti gad tuqxanii haala kanatti isinii baha. Bakka diimatee subscribe jiru kana yeroo tokkoof irratti gad tuqxan. Erga bakka subscribe jettee diimattu kana tuqxaniin boodatti akka viidiyooleen guyyaa guyyaan asirratti maxxansu isin bira gahuuf mallattoo xiqqoo beeksiftuu kana yeroo tokkoof gad tuqxan all kan jedhu kanarratti tuqxanii erga haala kana gootan booda viidiyooleen ani asirratti maxxansu akkumaan ani maxxanseen isin bira gahaa jechuudha. YouTube channel lammaffaas isinii baneetiin jira. Isa kanaas barumsuma adda addaatiin irratti isiniif dabarsuuf isinii bane. Isa kanaas subscribe godhuuf Obsaa Ahmaddiin jettanii barreessitan. San booda yeroo tokkoof suuraa kiyya irratti gad xuuxanii iddoo subscribe jettu kana tuquudhaan isa kanaas subscribe gootanii jechuudha. Barumsi keenya guyyaa har'aa nama karaa bilbila keessaniitiin isin hordofaa jiru yookiin isin to'achaa jiru akkamitti akka isin hin hordofne godhuu akka itti dandeessaniin isin barsiisa. Kutaa itti aanu ammoo akkaataa itti nama hordofuu dandeessan yoo isin kan barbaaddan tahe isiniin barsiisa. Haala itti nama hordofan barachuu yoo kan barbaaddan tahe viidiyoo kana like godhuun na beeksisa. Amma kallattiin barumsa keenya guyyaa har'aattiin isin dabarsa hanga dhumaatti na hordofa. Jaalalleen keessan yookiin hiriyaan keessan bilbila keessan irratti aappii gad buusee dhoksaadhaan yoo kan isin hordofaa jiru tahe akkamitti akka ofirraa beekuu dandeessaniin isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf foon kan jedhu kanarratti dhooytanii yoo haala kanaan wantoonni akkanaa kun yoo kan bahu ta'e namaatu isin hordofaa jira jechuudha. Okay. Karaa iimoodhaanis beekuudhaaf fakkeenyaaf iimoo keessan irra dhuftanii wanti kun haala kanaan mallattoon mikirfoonaa fi namni mikirfoona gurra irratti kaatee jiru kun haala kana yoo kan bu'u ta'e Namaatu isin hordofaa jira jechuudha. Sagalee keessan kan nama waliin haasoftan nama biraa bira gahaa jechuudha. WhatsAppiinis haaluma kanatti dhufaa jechuudha. Kun argaa jirtan, haala kanatti yoo kan dhufu ta'e, namaatu application bilbila keessan irratti gabbuusee screen irraa hide godhee isin hordofaa jira jechuudha. Sirritti hubadhaa. Aappiin roofu yeroon ani namaaf bilbilu na waraabaa ture san screen bilbila kiyyarraa akkuma argitan kunoo badee jira. Namni san aappii san bilbila keessan irratti buusee akka aappiin san isin waraabu haala mijjeeffatee aappii san hide godhee iskiriina bilbila keessanii irraa balleessee jira jechuudha. Aappii haala kanatti screen bilbila keessanii irraa dhooyfamee, hide tahee dhoksaan isin waraabaa jiru kana akkamitti ofirraa balleessuu dandeessan? Bakka inni jirurraa deemtanii akkamitti ofirraa balleessuu dandeessan? Ammallee sirritti anuma hordofaa. Nama haala kanaan isin hordofaa jiru kana akka isin hin hordofne akkamitti godhuu dandeessan? Bilbila keessanirra settings kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof tuqxan. San booda apps kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof tuqxan. San booda iddoo harka mirgaarra tuttuqaa sadi jirtu kanarratti yeroo tokkoof tuqxan. San booda hide system apps kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof tuqxan. San booda gabbuutanii aappii ittiin isin hordofaa jiru san barbaaddanii jechuudha. Suutuma irra gad ooftanii kunoo aappii isa akkanaa yoo kan argitan ta'e, record my call kan jedhu kuni wantoota isin nama wajjiin haasoftan, akkasumas namoota isiniif bilbilu karaa WhatsAppiin, Messengeraan, karaa bilbila directiinis ta'e, wantoota isin nama wajjiin haasoftan guyyaa guyyaan guututti waraabee gara nama biraatti dabarsuu danda'a jechuudha aappiin kun. Kanaafuu aappii isaa akkanaa haala kamitti ofirraa riimoof gootan? Mee fakkeenyaaf ofirratti bilbilee ilaalaa, haaluma sanitti dhufaa jechuu yoo namni naa bilbilees. Kunoo yoo namni naa bilbilees haaluma kanatti waan namni natti bilbilee natti haasa'u san waraabaa jechuu aappiin kun. WhatsAppiinis akkasuma, IMOnis akkasuma, Messengeraanis karaa hundaan waan namni isinitti bilbiluu fi waan isin namni namatti bilbiltanii namatti haasa'utanis aappiin kun ni waraabaa jechuudha. Kanaafuu aappii kana akkamitti ofirraa balleessuun dandahama? Kunooti aappiin isa kana. Aappiin kun wantoota namni isinitti bilbilee isin wajjin haasa'u, akkasumas wantoota isin namatti bilbiltanii iccitii garaagaraa kan isin nama waliin haasa'utan waraabeeti gara qaama biraatti dabarsaa jechuudha. Gara qaama sadiitti dabarsa. Qaamni tokkoffaan isini, qaamni lammaffaan kampanii aappii kana create godhe, qaamni inni sadaffaan hiriyaa keessan yookiin jaalallee keessan kan dhokatee isin hordofaa jiru sanii jechuudha. Aappii kana akkamitti qaama lamaan biraa'u balleessuu dandeessan? Akkuma roofuu isiniin je'etti, erga apps irra xuuxan booda tuttuqaa sadeen kana xuuxanii hide system apps kan jedhu kanarratti yeroo san inni asirratti isinii baha. Record my call kan jedhu kana inni yeroo tokkoof irratti xuuxanii, san booda maal gootan? Ofirraa balleessuudhaaf, aappii kana akka namni tokko isin hin hordofne godhuudhaaf uninstall gootanii jechuudha. "Do you want to uninstall this app?" isiniin jedha. Aappii kana ofirraa balleessuu barbaaddanii isiniin jedha. Yes, okay kan jedhu kanarratti gootan, aappiin san badee jira jechuudha. Appilikeeshinii dhoksaadhaan ittiin nama hordofan hedduutu jira. Kanneen akka Cube ACR faa. Isa saniis Haaluma kanaatti ofirraa balleessuu dandeessan. Eessa deemtan? Akkuma roofu jennetti tuttuqaa sadeen kanarra dhuftan, show system apps, ammallee tuttuqa deebitan, hide system apps kan jedhu kanarratti tuuxan. San booda suutuma irra gad deemtanii kunoo Cube ACR isa kana. Inni kunis appilikeeshina ittiin nama hordofan isa kana kan nu waraabaa ture jechuudha. Inni kunis appilikeeshinoota dhoksaadhaan ittiin nama hordofan keessaa isa tokko jechuudha. Isin yeroo hunda appilikeeshina bilbila keessan irratti gadi hin buufatin kan shakkitan, haalaan amma isin agarsiise kanatti dhuftanii bilbila keessan setting keessaa balleessuu qabdanii jechuudha. Isa kanaas ofirraa balleessuudhaaf akkuma kan roofutti erga tuttuqaa tuuxanii hide system apps tuuxan booda haala kanatti isinii baha. Uninstall kan jedhu kanarratti tuuxanii, san booda gabbuutanii okay tuuxanii jechuudha. San booda namni ittiin isin hordofuu hin danda'u jechuudha. Mee amma deemeetiin namatti bilbilaa yookiin gara kiyyaan ofirratti bilbilaa, akkuma roofuutti nu hordofaa jiran moo nu hordofaa hin jiran kanallee waliin ilaalla. Hanga dhumaatti anuma waliin tura. Erga aappii sana ofirraa balleessineen booda mallattoon record fakkaattu kan akka roofuu san hin baatuu jechuudha. Mee gara iimootiinis deemnee ilaalla. Kun akkuma argaa jirru hin baatuu jechuudha. Haala kanaan nama dhokotee isin hordofaa jiru, hiriyaa keessan haa ta'u, jaalallee keessan haa ta'u, namoota wanta biraa isin irratti yaaduudhaaf iccitii keessan dhokotee isin dhageeffachaa jiru, haala kanaan akka isin hin dhageeffanne, akka isin hin hordofne godhuu dandeessanii jechuudha. Hordoftootan Obsaa Teknoo, nama dhokotee iccitii keessan isin hordofaa jiru haalaan amma isin agarsiisa kanaan akka isin hin hordofne ofirraa godhuu dandeessan. Yoo isin kan barbaaddan tahe, kutaa itti aanu irratti viidiyoo haala nama barbaaddan, hiriyaa keessan, jaalallee keessan, fageenyaa fageenyatti nama barbaaddan haala itti hordofuu dandeessaniin isin barsiisa. Yoo isin kan barbaaddan tahe, viidiyoo kana yoo xiqqaate like 5000 bakka like kana godhuun na beeksisa. Hiriyoottan kiyya, viidiyoo kiyya hunda like godha. Viidiyoo yoo isin like kan gootan ta'e, viidiyoon namoota hedduu bira gahuu danda'a. Garuu isin like godhuun yookiin viidiyoo like tuquun wanti isin miidhu yookiin wanti isin irraa irratu tokko hin jiru. Kanaafuu viidiyoo kiyya hunda like naaf godhuu hin dagatinaa. YouTube channel kiyya Obsaa Teknoo kan jedhu kanaas subscribe godhaa. YouTube channel kiyya isa lammaffaa kanaas Obsaa Ahmaddiin Kajuu kana bakka subscribe jettu kana naaf tuqaa. Asirrattis diraamaa fi baacoolee garaagaraa kan ergaa guddaa qabanin asirratti isiniif dabarsa. Subscribe godhuudhaan na gargaaraa. Hanga barumsa biroo waliin walitti deebinu nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.